كتاب التوحيد للشيخ صالح الفوزان. توحيد توحيدا خنتوني دلقتي إني واسلبتي. Kitaaba kana keessatti waa'ee tawhiidaa baranna, haqaa fi baaxila dabaafanna, shirkii fi kufrii dabaafanna. Waa milkaawee, waa milkaawee kan tawhiida qabatee diinsaa jabeeffatee, khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee, khasaaree hongahee salphatee xiqqaatee kan shirkii laakkatee. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, galanni kan Rabbiiti, kan Rabbiin islaama nu godhe. Islaama keessaa illee nama tawhiida Rabbii hordofee tawhiida Rabbiitiin bulu kan nu godhe, galanni kan Rabbiiti. Arraan tana kitaaba keenya, kitaabu tawhiid, Sheekh Saalih Alfawzaan ka barreessan, darsii 10ffaa laalla. Darsii 10ffaa kana keessatti wanni irraa laallu, dheengadda darsii dabarte keessatti waa'ee jaahilummaadha. Jaahila jechi jiru maali, eessarraa dhufe, akkamiin namni jaahila ta'uu danda'a laallee ture. Arra immoo wanni laallu darsii irraa keessatti faasiqa. Wanni kitaaba kana keessa barannu kun nama islaamaatiif bu'uura, waan namni islaamaa tokko beekuu qaburraa. Rabbiin quraana keessatti فأولئك هم الفاسقون، فأولئك هم الكافرون, bakka hedduutti waan akkana akkanaa dubbata. Wantoota Rabbiin dubbatu kana, faasiqa jechuun kun maal jechuudha? فأولئك هم الفاسقون gisee jennu, faasiqa jechuun maal jechuudha? Faasiqa jechuun, arraan tana jecha kana laallame, faasiqa jechi jechuun الفسق لغة الخروج. Faasiqa, fisq jechuun, namni tokko faasiqa yeroo jennuun, bahinsaanii faasiqa jaan. Bahinsa waan takka keessaa, فسق يفسق فسقا, bahinsa ni baha namni tokko, bahinsaanii jaan jechuudha. والمراد به شرعا, akka shari'aa islaamaatti faasiqa jechuun, akka warra fiqiitti yookaan akka ummata islaamaa biratti faasiqa jechuun maal jechuudha? الخروج عن طاعة الله, ajaja Rabbii jalaa namni tokko bahuudhaan faasiqa jedhama. Nama tokko ajaja Rabbii jalaa baheeni faasiqa jedhama. الخروج عن طاعة الله. Rabbii warra ajaja Rabbii jalaa, tolee Rabbii jalaa warra baheerraa Rabbi nun taasisini. Rabbiin faasiqarraa Rabbi nun taasisini. Waan takka wanni barannuuf, waan takka beeyne waan sana akka hin taaneef jechuudha. فهو يشمل خروج الكلي, wali qabata bahinsa waliigalaatii fi bahinsa waliigalaa kan ta'inis jechuudha. Faasiqa namni tokko hoggaa jennu, فيقال للكافر, kaafiraanis faasiqa ni jedha. Nama tokko kaafira, waan takka islaminaa wajji walitti hidhata hin qabne, kan kaafira ta'eenis faasiqa ni jedha. والخروج الجزئي, nama tokko kanuma hanga takka irraa, kanuma muslima taheetuma, muslimuma tahee irraa hanga takka baheenis ni jedha. فيقال للمؤمن المرتكب للكبيرة من الكبائر الذنوب. Faasiqa jechi jedhamu kun mu'minuma tokko kan dilii gurguddoo dalageenis jechuun ni jedhama. Laal, kaafira kutaadhaanis ni jedhama. Muslimuma tokko kan dogoggoree waa keessa seene yookaanuu hanga takka keessaa baheenis ni jedhama. Mu'mina tokko kan dogoggora gurguddaa yookaanuu badiilee gurguddaa, dilii gurguddoo dalageenis faasiqa ni jedhama. فالفسق فسقان, faasiqummaan bakka lama qoodamte haa jennu. فسق ينقل عن الملة وهو كفر, faasiqummaa millaa islaamaatii ala si baaftu, bahinsa jechuudha, bahinsa islaminaa ala si baaftu. Faasiqa jechuun bahuu jenneemi. Bahinsa tokko kan islaminnumarraa ala si baasu taakka, kaan ammoo kan islaminaarraa ala si hin baasne jechuudha. Kan islaminaarraa ala si baasuu fi kan islaminaarraa ala si hin baafne jennee bakka lama qooduu dandeenya jechuudha. فيسمى كافر, فهند قوتو سباس مو كافر جنان. فقد ذكر الله إبليس فقال ففسق عن أمر ربه. رب إبليس را دبته، ففسق نبه عن أمر ربي, أمر ربي را بهجي. Bahinsa akka Ibliis bahe yootee, kufrummaadha jechuu waan biraatii miti. وكان ذلك الفسق منه كفرا كفري بانا جتشو. وقال الله تعالى ربنا كجو وأما الذين فسقوا فمأواهم النار والربهن تيسم تساني إبدو مجهنم يجي جرخون جرخون بانا ربين والربهن والردانغا ربي ربهن والرأجج ربي ربهن والروان ربي نقول أجي ديدوران الرابهن فمأواهم النار تيسم تساني إبدو جا ربي. يريد الكفار دل على ذلك وأنه وإنما قد يجوا مالك كافر بانا يجوا كافرانس فاسق الجنة يجوا كلما أرادوا أن يخرجوا منها وإن خنرنا ما قد يجوا مالك كافر بانو ردي شوفوا ما أن يخرجوا منها بالدرابو فدنيتو أعيدوا فيها خيس الدفمن وقولوا وقيل لهم ساني نجم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون إبد جهنم أنما خجب سيسا ترتنسن خنخنو دندما جامينتي خجب سيسو ساني اللي ربي ناس كيس دبته جرى فاسق توتا خان إبد جهنم كيس غبتن جچو. ويسمى العاصي من المسلمين فاسقان يرو تك تك نو دلاواتك مسلم الراقتين فاسق نجان ابوهم فاسق نجان ولم يخرجه فسقه عن الاسلام فاسق ما نساس انت اسلمنا الرئيسان باسم. قال تعالى ربنا كجو والذين يرمون المحصنات إسانن تيفمتو دبرتي تك دبي خجباتين دربة ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلدة خرجاء أفرين قمني وقو ترباتم 80 وقو سديتم غرفا خرجان قمني وقو سديتم غرفا راجي ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا إسان الرارقا غنان قبلنا جرسن قطاطة والنسانين قطاطة مالتا غنان لي رقاران قبلنا حواس خيستو متفرطة من قمنا إسان مالف خجيبة انت لمسلمات ناموس سي اگتي دم تكر خجيبة خا برسين تون اكانت تاتي كستاتي بر برسين تون مار وجين كستاتي بر يعني انت لتك قلم ديبو مقانا من غان غند خيسو سيف راجراتو ربي في ገበረቱ ተኮ ቀለበ ዲበኒ ጥሬሱ ሂጃባ ከነ ዱጋ ሰይቴ እንደ ትበር ከነ ሂጃብ በር ወይ ዶይሱ ጀለት በር ወንዲ ኺጂብ ዲላ ከነ ረጉ ኺጂብ በር ኻው አኩመ ነምንስ ጅብሰን ረቢ ትቱ ይረስ ይጅበቱ ረቢ ወራ መቃን ተለ ሙስሊማት ከጥሬሱ መቃን ተለ ሙስሊማት ከፋሉ ኸይሲ ናሙሰ ሲ ኤገቱ ሙህሰናት ጀረቢ تيفمتو خطات حرام الرا وان انتان الرا اكم فكان الرا تيفمتو خطاتي إسان ننسن ربي مالجي أولئك هم الفاسقون والروانا كنادا لغوخون فاسق ورا دانغا ربي دبرجا ورا دانغا ربي چابس ورا أولاغا ربي لفخايه چابس ummata akkanaati ummanni kun faasiqa jeen rabbi faasiqa jechuun irraa kaafira jechuumti daanguma rabbiitirraa waa cabsanii jiran jechuudha. Gizee garii faasiqni kaafira kutaanis jaama gizee garii faasiqni nama faasiqa kutaan ta'iniinis jaama akkasi jechuudha. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ربين واي فاسقummaadha nama mu'minaati nama muslimaatiinis akka jaamu gizee dubbatu فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج نمني حجي ليتان حجي خيست والفلمون انجرو دانغا دبرون انجرو فسوق يچون وربين دوركتا كچبسون انتو جچ نمني چبسوس مسلم راني جرا جچو ارغسيسا جچو ولا جدال في الحج حجي خيست مرميني سنتاتو جي والمرمون وهرتي دبي مرمي الددا خاصني والمرمون والفلمون انتو جچو. وقال العلماء علماء كجي في تفسير الفسق هنا هو المعاصي فاسق ما يرو جيرا تجنتا كمنن وان دلي دلغو جچو وربي هند غدنا جي غدو جچو وهو متى دانغا ربي سي خايسن دبرو جچو فسق يچو نسيتون دانغا ربين دوركا دون سنجي تك خايو جچو دبرتي هركفودون دوركا دوركا اچد بكوندتوس مدلغون سينتان حجي خيست غرو ادت ربي ها وان دانغا ربين كايسن ايغچو جچو. Daangaa Rabbiin kaa'ee jiraame hundaafuu isaan eeggachuu jechuudha. وقال العلماء علماء كجن في تفسير تفسير جتشا فسق جو خنا خيست خعران تنا خنا خيست دبته من خنا خيست ولا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج بكجن خنا خيست قدبته من خنا خيست علماء والنسان جمال يوته هنا على المعاصي دليل يكا وربين أرك إن دلقنا جي دلقوا راجع وما ربي إن دلقنا جي هندي هجي خيست انتاتو يجورايا فسق جي يا ربي دانغا دبرون وانت كتش خيستي حتى جزي خانس فون دانغا ربي دبرون أسمه دورك أشت تدوجب دورج قناة سيجا ليش الضلال أبدي براران تنا جلنا وانجب ضلال جتشي جو جلنا جتشو جلنا جتشو ما جتشو الدلال أما كنيا أبو ضل يضل ضلا ضلال جتشي جو فأولئك هم الضالون آياتو تبدو هيستي ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا أكما جتشا آيات ربي خيستي جامو ضلال جتشون ما جتشون جلنا جتشونا جلنا جتشون ما جتشون جلنا وباجن الضلال العدول عن الطريق المستقيم ضلال جتشون خراج ريار رامكو قبتين رلالو تك جلنا جتشون جلنا جتشون كشريعة سلامات مالتو جلنا جا جلني خراج ريار رامكو akkuma afaanichaattis nama tokko kadabeeni daba jechuudha. Shari'aa Islaamaa keessa dabni jiru. Dabni Rabbiin Quraana keessatti dubbatu dalaal jedhee Rabbiin dubbatu kun maali? Daba jechuun reefni kana keessatti al-khuruuj bahiinsa baranne. Daangaa tokkorraa bahuu, daangaa tokko keessaa bahuu, biyya takka keessaa bahuu, biyya keessa jiru takka keessaa daangaa isiin qabdu keessaa bahuu khuruuj fisq jedhan. Kan amma asitti karaarraa maquu karaa sila diriiraa jirurra karan taane maquudhaani dalaal jedha. Woo diddul hidaaya inni karaa qaceellumaarraa karaa jallinaatti dabuudhaani jallina jedha. Waqaala taala rabbiin akka jedhu man ihtadaa namtichaan qaceele فإنما يهتدي لنفسه ka qaceelee karaa qaceelloodhaa deeme karaa diriiraa ka deeme matuma isaatiif deeme kan toleef mataa isaatiif namaaf miti ijaara. Namni tokko waan sirrii hojjate nama biraatiif osoo hin ta'in wanni sirrii san matuma isaatiif. ومن ضل namni karaa irraa maqee فإنما يضل عليه lubbuma isaarratti. Yooni fi karaa guddaa dhiiftee curree keessa gorte karaa irraa maqee bosona keessa caakkaa keessa seente bineensaan nyaatamta waan adda addaatiin rakkoo sirra dhufa jechuudha. Karaan guddaan isliminnaa kaayee kanarraa maqnaan bineensa adda addaas si nyaata jechuudha. Rakkoo adda addaatiif saaxilamta jechuudha. Shiftaa gaara keessa jiruuf saaxilamta jechuudha. Ibidda jahannameef saaxilamta jechuudha. Yoo qaceelte mataa keetii fi yoo jallatte rabbi uumaan gootu matuma kee waa gootammas. والضلال يطلق على عدة معان. ضلال جلني جامو جلنا يجون معنا هدو قبا هيك بايه قبا جلنا يجون مثلا كيسا حلال فتارة يطلق على الكفر جلنا يجون يرو غري ضلال جتي جو جلنا خل جلنا يجون يرو غري كفري داني جان ربنا كيجو ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم بالآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. نمن ربتي كفره ملائكة إسات خان كفر كتاب إسات خان كفر إرجمتوت إسات خان كفر يعني سان بيغو خجي واليوم الآخر يا آخراتي في جنة بيغو خجي فقد ضل ضلالا بعيدا. جلنا فقو جلنا فقو إسا جيسو قرر جهنم إسا جيسو قرار رابدي يجرم تجزون إني بانا ما هو كافر بانا يجو أسرت جلنا رد بنا خو قام كفري ده يجو جلنا بكلام مدى ربي يرو دبتو وتارة يطلق على الشرك يرو غري شركي راني جان ربي ديسني وان برا غبرودا جلنا خلص وما يشرك بالله ربي نكيجو قرانا نمن ربي اولاني خلت خمبراك انديس شريخه غديف فقد ضل ضلالا بعيدا لغم دبه دبه فغو جا ربي دبه فغو دبه نمتچخوني جا وتارة يرو غري غري اسرت مشركي بانا نمن ربي شرك سيسه جي شركي بانا أما يرو برا وتارة يطلق على مخالفة التي هي دون الكفر يرو غري ومتى كفر إن من جيسنا إسين أما دوغور دوغور تكو خراوة تمي Dogoggorri sun amma kufriin illee naman gahu saniin illee numa jaan gizee garii. Jallina gizee jaan ka kufrii san qofaa miti. Ka kufriin naman geenyeen illee yeroo garii ni jaan. Jallina yookaan daba tokko waama takka ka dogoggora tokko kan ati uumte kan inni immoo kufriin sin geenyeen illee ni jaan. Akkam faadhanneef kama yuqaal alfiraqu daalla oo ilmukhaalafa akkuma jedhamu tuuta jallattuu tuuta karaarraa mayxa akkuma jedhan garuu musliima ta'anii yaadaan wallabuu jiraame saniin alfiraqu daalla ni jedhama yeroo garii. Wataaratan yuxlaqu ala alkhaxa yeroo garii dogoggoraanis ni jedhan dogoggoraanis ni dabe ni jedhama dogoggorri tokko uumame dogoggorri sun daba. Abbo osoo deemuu namni osoo karaa deemtutu dogoggortaa mire dogoggora sanis gisee garii daba ni jedhan. Mee dabni sun ومنه قول موسى عليه السلام قد فعلتها إذا وأنا من الضالين. gaafa kaan nabi Muusaan gurbaa ajjeesee wayita galu gurbaa ajjeesee jira. Wayita gaafa kaan deebi'u maaliif ajjeefte ati gurbaa jennaaniin fa'altuhaa idha an gaafa san dalage anaa dogoggora dogoggora beekaatii miti an namticha hojii deem jeetumaan dha'e ni du'e dogoggora ajjeesuufi miti dogoggoraan illee ni jaan gisee garii. وتارة يطلق على النسيان الرم في لان اللي نجا يرو تك تك. ومنه قوله تعالى أن تضل إيداهما فتذكر إيداهما الأخرى. دبرتي لما رجاء إلى تكا تهني هدياتني جا ربين قرانتي يو تك الرم فتتك كيا دجيبت أن تضل يجو أكجلت تفججو متي أن تضل كان الرم فنف تكان سيدا وثانا كيا دجيبت في جا ربي الرم في لان اللي دبني جا يرو غري ججو ما في الرم في اللي انجزي غري دبن ما جيستي وان ديف نجا دبا كفري سني متي جچور غوسه هدو قبو دبني جچور. وتارة يطلقو ويطلقو الضلال على الضياع يرو غريم ماس دبا جچون والغيبة وانت كسجل بدوران اللي نجا وانت كدبدي حرقت دبوران اللي نجا. ومنه ضلال ضالة الإبل بدو قالا نمني قالا بدي أرك جتة غزي غافتم ضالة الإبل قالا بدل اللي نجا وانت كسجل بدي fakkeenyaaf re'ees jalaa bate horiis jalaa bate maallaqaas jalaa bate waan bate saniinillee daallaa ni jaan karaarraa mate haayisiinis saniif gisee garii saniinillee ni jaan jechuudha. Jechi dalaal jallina jechuun daba jechuun dabni kun gosa hedduu kanatti akka fassaramu hubachuu qabna. Daba kufriin nama geessuu jira, daba shirkiin nama geessuu jira, daba sanii gadiitii jira. Akkasitti waa'ee dabaa kanas addaan hubachuutu nurra jiraata isiniin jenna. Daawwattoota keenya sagantaa keenya qaarraarra waa hedduu akka bartan abdii qabna. Hedduu nuuf galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.